أهل الذكر إن كنتم لا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أحبتي في الله، وري نرقب فتن هندي كيسنو كإيراتس كدبرتيسس كفقو جرتني في كديو جرتنس هندي كيسنو نجين ربي سنرت هاجرات بقى ربي نجاها ولن ديبس سنين جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتان سودان نمني هندي حياة دنيا كان كيستي eega jiruu kana keessatti argamee waa dalaguu irraa hafiinsi isaaf hin jiru. Waan dalagu kana keessatti dalagaa dalagu tana akka isiin fayyaa taatee argamtuuf niyyatti hajamsiisa. Har'aan tana haga danda'ame gaafii keessanis isinirraa fuudha. Niyyaan maali? Akkuma san maaliif barbaachisaa taate? Waqtiin isii hoo wayita akkam niyyatan? Waan tokko wayita dalagan mahalliin itti niyyatanoo bakka akkami jechuu fi waan kana fakkaatu insha allahu ta'ala waliin laallaan hundaafuu rabbi haa laaffisu. Warra liqaa'a kanarraa bu'aa guddaa argatu rabbi nu haa godhu. Niyyaa keessatti hadiifni beekamaan kan namni marti beeku حديث صحيحين كيست رفي إنما الأعمال بالنيات، حديث جد حديث إنما الأعمال بالنيات جد كن باب عبادة كيسا باب إن إنسان ننجر جران علماني نمني عبادتك هند لغا يوجد وان تقربي في جدش هند لغا يوجد نية سر برباچسا. كنافو حديث كان كيست ون رفي رسول صلى الله عليه وسلم نجاه برحمن نسان الرت هاجراتو أكي جدني نبرسيسا إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جزء دراكن إنما الأعمال بالنيات يجونكن إنما كان أداة حصري تجرانيني دلقا نمني دلقو كان تحاملني حاملت أن أرقف تقوفاتو دلقا تهي نمتشاف أرقما يجو. إنما صحة الأعمال فياتهن دلقا دا بالنيات حاملتان يو حاملتي نيتي هن دلقا جتي دليد فياتها تجو فياتهن سيسيتي ترى جزء دراكن دلقا تكويت دليدو dalagaan sun fayyaa taatee rabbi biratti sii lakkaawamuudhaaf ajrii isitti argatuudhaaf sunnaa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam itti sii qajeeluudhaaf dalagaa san niyyattee dalaguu barbaachisa. Dalagaan tun nama feete haa taatu salaata tahinna niyyatti hajama, sooma tahina niyyatti hajama, hajjii tahina niyyatti hajama, akkuma san qur'aana qara'uu tahina niyyatti hajama, وضوء قراتين ستهينا كمرتي ون عبادة جتي أتدلي دهندي نية هجم. وان كان هندا كيست أتي فياته شرعتي سي كجيلي سي أرقمي سي لكا وموداف أتي إسا سن حملو برباچسا إسا سن نيتو برباچسا. نية جتون وان سيادو جتو قلبتي وان سن يادو هندا لك جتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى جتشون أمو Eega sixaa isaa beeyne, akka itti dalagaan fayyaa taatu yoo niyyatani jechuu eega beeyne, wanni barbaachisu san booda juz'iin lammataa kun wanni itti akeeku. Halo, assalaamu alaikum. Halo. Eeywa. Gaafii wayiin qaba. Eeywa. Mucaan quraana kanan qaraasnaa si 20 si akkasuma qaraasna qabachuu deema maal gochuu jira. Mucaa buleessa koo quraana qaraasna. Mucaa tokkotu maali ta'eet? Quraana qaraasna, quraana kana. Quraana qaraasisa? Ee. Eeywa. Qabachuu madide maal gochuu wayya? Quraana qaraasisu kanatu hin galleefi? Saaf hin galle, si 20 qaraasna saaf hin galle. طيب إن شاء الله قافي برا قبدا. أنا ما قافي. بارك الله فيك. دوبا وإنما لكل امرئ ما نوى جتشون أمو نمني تكو كجزاء إساء أرغتو دنده والنية جزاء إساء أرغته جزاء إساء أرغتو أكنية جزاء إساء أرغته كوني دنانا تكاهو جزاء من دا إرت أرغتون أكأتنيتين إبادة واحد دو كيستي ولك أبني نيتون أنجه يوتاتي yoo takka qofa niyyate takkuma argatta, yoo lama itti niyyattellee lachuu ima argatta. Fakkeenyaaf namtichi masjida seenee yoo salaata eeggate ajrii argata, taa'ee masjida seenee salaata eeggatuudhaaf. Yoo i'tikaafallee achumaan itti niyyate taa'uu masjida keessa taa'u kanatti i'tikaafa rabbiif jecha taa'a jechuu yoo itti niyyate ajrii i'tikaafallee hin argata. Idan argatiinsi ajriidha akka ati niyyatteen jechuun. Aloo, assalaamu alaikum. Aloo. Aloo. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Eeyyoo. Akkam jirtu, naguma? Akkam, nagaa fayyaa? Alhamdulillah. Gaafiin qaba? Eeyyoo, gaafadhu. Gaafii kan koo amma namni siirii namatti godhu naggaa nigdii irratti farakkaan isaa kun halaala moo haraama ta'a? Namni maalii ta'u jetta? Namni nama hinaafee nama irratti yookaan siirii namatti godhee waan ta'e nama irratti dalagu. Yoo maal nyaate? Dalagaa irratti jechuudha, nigdii naggaadee. Eeyyoo, waan namtichi dalage kana harkaa nyaate moo dalagaa san irratti waa fudhate? Siirii irratti godha, siirii. Mee ifa godhi gaafii kee kana. Namni siirii namatti godhu. Sihirii jettaa? Aywa. Eeyyoo, eeyyoo. Akka namni hin fayyinee fi akka nam tokko tokko dalagaa hin dalagannee fi nama irratti kan siirii dalagu kun kan ofiidhaati immoo duniyaan isaa siirii na argate akkam akkamitti ilaala shari'aan kana, farankaan isaa kun halaala moo haraama? Maallaqni inni sihirii namatti godhuu irratti fudhatu kuni. Aywa. Baarakallahu fiik. Eeyyoo, gaafii biraa qabdaa? Gaafiin biraa immoo amma namni tokko tokko jaalala jedhaniirumayyuu jaalala nabiyyiis haa ta'u jaalala namaas haa ta'u darajaara dabarsanii darajaa ol fuudhaniitu gara rabbiitti ol fuudhu. Eeyyoo. Iddoo kanatti mee keessa nu ba'ame jechuu barbaadetanii. Jaalala keessatti nama tokko qadrii isaatti ol dabarsanii? Ol dabarsanii darajaa rabbii godhu waa'ee. Eeyyoo. Iddoo kanatti shari'aanii akkamitti ilaalaadha kan hin jedhu. Baarakallahu fiik. Shukuran jazeera. Rabbiin nagaati na godhu. Jazakallah khayra. Ee duuba dalagaa adda addatti argatan kana keessatti dalagaa waa hedduun keessatti walitti qabamuu danda'u keessatti namtichi akka niyyateen argata. Akka niyyateen argata wayita niyyaa san walitti qabe rabbiin ajrii akka inni niyyate saniin isaa kenna. Niyyaan kun maaliif karaa godhame? Niyyaan maaliif karaa godhame yoo ka jennu taate niyyaan waa lamaaf karaa godhame. Niyyatuu kana shari'aan wanni ibaadaan takka fayyaa tahuuf, ibaadaan takka sahiiha tahuudhaaf niyyaa barbaachisa wanni shari'aan jetteef waa lamaa fi lamaan suni aadaa fi ibaadaa addaan baasuufi. Ibaadaa jechuun waan rabbiif dalaydu, aadaan homa akkanatti dalagani. Aadaa fi ibaadaan kun akka addaan bahuuf dalagaa dalaydu tana rabbiif dalaga, ajrii isiidha rabbi biratti argatuudhaaf dalaga, ridaa rabbii jaalala rabbii barbaaduudhaaf dalaga jettee waan dalaydu kana ibaadaa rabbiif gootuu fi waan aadamaaf ufii dalaydu addaan baasuudhaaf. Fakkeenyaaf keessattuu waan aadaa fi ibaadaan irratti wal geettu yoo tahe, waan garii waan aadatti illee namni dalagutu jira, waan shari'aan sirraa barbaaddetu jira. Halo, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم شيخ فيا؟ Akkam nagaa? نجا والله الحمد لله. كم فيا لازم؟ بارك الله فيك. قافين كوا؟ ايوه. قافين كو؟ ها. ummata tokko tokkotu iyyuu uummanumti ulamaan kun ها. Warrumti rabbii diinii kenneef jechuudha, ilmii kenneef. ايوه. Yeroo masgidatti salaatamee asriin akkana salaatamee ka'u ها. Gadi ba'anii qabatanii daawwaa godhanii namatti daawwaa bakka hadiisuma rasuula rabbii keessaa, quraanuma keessaa daawwaa godhanii uummata ittiin gorsanii اها. Baada uummata ittiin gorsanii ka'anii mhm. Ijaaba jarredhanii harkatti hidhatanii mudhiitti waa'ee harka kanatti fayin hidhatu. ها. Ijaaba kana, ijaaba hirzii minaamni quraana keessaa barraa'ee hidhatamu jechuudha. Hijaaba jetta? Ay, ijaaba suuratu ikhlaasiin keessaa barreessanii, suuraa yaasinaa keessaa barreessanii, farankaatti uummatatti isin fayyada, sheexanarraa isin darara jedhanii uummatatti gurguratu achi baada sana, baada daawwaa namatti godhanii ka'an. Daawaa godhanii san booda hijaaba jechuun waan ittiin tiifamtu jedhanii sii gurguranii. Ay, waan ittiin tiffamtu jedhanii, suuratu ikhlaasiin keessaa barreessine jedhanii, yaasina keessaa barreessine, suuraan kun ilmoo keessanii sheexanarraa isin eegaa, isin sheexanarraa eegaa, makiinaa keessan keessattis hidhachuu geessuu minaamini jedhanii bakka uummatatti gurguratu baada daawwaa uummatatti godhanii ka'an. Kammaan sheekaamoo? Ay, sheekuma kanuma bakka quraanuma keessaa, hadiisuma rasuulaa keessaa daawwaa uummatatti godhanii, warruma beeku jechuudha, uummatatti daawwaa godhanii ka'anii baada kana kana gurguratan karaa irratti. ايوه. Gaafiin kan koo lammaffaan wayitaa magriibni salaatamee ايوه. Baaduma magriibni salaatamee akkana bakka bicuudhuma siyarraa jedhamee kee utuu masgiidama naannoo irra jiru masgiidarraa azaaniin hin bahin ishaa salaatuun hin ta'a uummata salaatu tokko tokko jiru. Osoo magriibni salaatamaa jiru moo? Utuu magriibni salaatamee kee, magriibumarraa salaatamee kee, masgiida ammallee azaanamnee, sa'aatiinis tokkoof wayi, tokkoof walakkaa, lama waanquu keessa bakka masgiida naannoo ta'e azaanamnee salaatuun hin ta'amu hin ta'u. Masjidaan azaaname malee waqtiin isaa ga'e moo hin geenne? Wayittiin isaa bakka sa'aatiidhuma, wayittiin isaa sa'aatii tokkoof wayi, tokkoof walakkaa, lama waanquudhuma keessa magriibni darbeera. Waqtiin isaa seene moo, waqtiin salaataa seene moo, masjida azaanamuu fi waqtiin seenuun kun wal dhabuun hin mala. Osoma salaanni hin gahin salaatammoo eeguma salaanni gahe osoo masjidaan azaanin salaatan gaafiin kee? Masgidni naannoon azaanamne kan mallee, masgidni naannoon azaanamne, magriibni darbeera, bakka magriibni reefuma darbaa, masgidni naannoon immoo azaanne mallee. طيب، بارك الله فيك، الله يحفظك. Ka biraa qabdaa? Kan biraan qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Ee, duuba niyyaa wanni godhameef aadaa fi ibaadaa addaan baasuudha jennee. Aadaa fi ibaadaa addaan baasuun waan ibaadaa fi aadaan irratti walitti qabamtu keessatti akka itti addaan baasan, fakkeenyaaf qaama namni hundinuu ima dhiqata. Ka islaamaallee qaama hin dhiqata nadaafaadhaaf, ka kiristaanaallee ima dhiqata. Akkuma san namni islaamaatis dayfa ofirraa dhiquufis hin dhiqata. Wanni dhiqatuuf waa hedduudha. Garuu ka shari'aan barbaaddee wayta warra keessanii waliin raftan qaama dhiqadhaa wayta jette, dubartii takka wayta garaan itti dhufee irraa cite dhiqadhaa ka jetteen kun ibaadaadha. Ka sunnaadhaatis ammas wayta guyyaa jummaadhaa dhiqadhaa ka jette, hajjii wayta hidhatuu deemtan takka umraa hidhatuu deemtan dhiqadhaa ka jette, kunniin ibaadaadha. Dhiqatiinsa aadaa kama akkanumaan dhiqatan sanii fi dhiqatiinsa ibaadaadha ka yoo dalagan ajrii itti argatan kana maaliin addaan baasan? Niyyaadhaan addaan baasan jechuu. Aadaa fi ibaadaa akkanatti addaan baasuudhaaf niyyaan kun godhame. Akkuma san niyyaan kun ammas wanni godhameef ibaadaanuu hedduudha. Salaata yoo fudhanne salaata fardiitu jira, salaanni jum'aattu jira, salaata janaazaattu jira, akkuma san salaata sunnaadhattu jira, ka leeylii halkaniittu jira, ka duhaadha, ka ganama salaatantu jira. Ibaadadhan tunniin waan waani ibaadaa jirtu tanniin wanni addaan baasanii kuni salaata fardiiti, kuni ka sunnaati, kun salaata janaaza irratti salaatanii, kuni ka salaata leeyliiti jechuu wanni ati ibaadama tana jidduu isii addaan qabdeenii dalayduun niyyaadha. Kanaafu niyyaan kun wanni karaa godhameef maalire? Aadaaf ibaadaa addaan baasu. Akkuma san jidduu ibaadaa lamaanii, ibaadaa tawaajibaa ta sunnaa gosa isii addaan baasuudhaaf nadrii yoo salaata tokko rakaata lama rabbiif jecha salaata jedhee nazrii godhe, salaata nazrii san akka itti addaan baasan. Gaafa fudhannee walitti deebina. Alo, assalaamu alaikum. Alo. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam sheek, nagaadha? Nagaa akkam? Alhamdulillah. Sagalee kee xiqqoo itti olee deeme. Alo. Marhab, marhab. Ayyo. Gaafii tokko qaba. Gaafadhu. Salaanni yeroo salaatamu masgida tokko tokkotti salaamtaan gar tokkitti bahamu kun haala kamii mee nuu ibsa? Salaanni wayita salaatamu Yeroo salaatamu sana gara mirgaa bichaatti bahama. Salaata janaazaa moo? Cite fakkaata. Wanni ibaadaan, wanni niyyaan godham karaa godhamteef isa kana. Mahalliin niyyaa kana ammoo itti niyyatan, waan kana itti addaan baasan qalbiidha. Insha Allahu ta'ala gaafidhan garii fudhannee itti deebina. Obboleessi keenna tokko gaafii isaa keessatti ijoollee garii qur'aana hoggaa qaraasisan qur'aanni kun guddaa itti ulfaataa, isa akkanaa kana akkam godhanii jedha. Awwalan qur'aanni kun waan guddaa tokko, kalaama rabbii kennaati subhaanahu wa ta'aala. Kalaama rabbii waan guddaa kana argatuu fi itti gahuulleen osoo rabbiin hin laaffisinii waan silaa dandahamuu miti. Haa tahuu rabbiin isiniif laaffifne jedha, isiniif laaffifne, hifzi isaallee isinii laaffifne, qara'uu isaallee isinii laaffifne, itti dalaguu isaallee isinii laaffifne. Namummaan isa qara'ee itti fayyadamee itti dalagee jedhu jiraa jedha. Haa tahu qur'aanni nama dhibuulleen homa jiraate rasuulli sallallahu alaihi wasallam irraa nuu himanii jiranii, warri qur'aana qara'u qur'aana kana keessatti wayataata'u fiihi jechuun ka ta'aan deddeebisu jechuun ka arrabni isaa hidhamu jechuu. Wayta qur'aana kana qara'u warri arrabni isaa hidhamu, warri qajeelee fi kalimaa kana jechuun dandeenne ajrii lama argatanii, ajriin numaa ka isaaniittu irra caala ka warra afaan qajeeluu sanirra. Maaliifi? Ajrii qur'aana qara'uullee ni argatan, ajrii qur'aanni isaan dhibee irra deddeebi'uu kanallee ni argatan. Kanaafuu obboleessa keenyaa waan jennuun, ilmaan lafaa dhufaa jiran kun, ilmaan kun adda addatti rabbiin aqliyaata isaaniillee, qaama isaaniillee, yaada isaaniillee adda addatti uuma. Tokko dafee waa qabata, tokko dhawaatatti galaa fi tokko irratti rabbiin isaaf bana. Ati wanni sirra jiru, atilleen ajrii guddaa argatta, takraaruma isa goosisu, irra deddeebisu, hifatuu dhabdee irra deddeebisuudha. Insha Allahu ta'ala isaafillee siifillee rabbi haa laaffisu. Ilma qur'aana sanillee baratee diinaa baratee siifi ummata islaamaa hunda fayyadu rabbi sii haa godhu siin jenna. Itti jabaadhu. Dhibuun kun homaa miti, ima dabra. Takraara godhi, ganamaa galgala irratti takraara godhi. Nama isa barsiisullee yoo barbaachisaa tahe nama kophatti isa barsiisu jechuu, ka kophatti isa barsiisullee godhuufiin isa gargaaruudha. Kuni homaa xabii'iidha, rakkoon qabu, hin ifatini. Baarakallahu fiik. Ajrii atilleen guddaa qabda, innilleen akkuma rasuuli sallallahu alaihi wasallam nuu himan ajrii qur'aana qara'uutii fi ajrii qur'aanni isa dhibuullee ni argataa siin jenna. Alo, assalaamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ayyo. Waa'ee salaatu jinaazaa amma isaan deemsu salaatu jinaazaadha jedhanii an salaatuma waajibaan gaafadhee ture. Ayyo, salaata janaazaa keessatti, ayyo. La, salaatu jinaazaa miti, salaatuma waajibaa keessatti. Salaata waajibaa keessatti salaama tokko qofa baafatuumo? Salaata qofa waa'ee mirga bichaatti bahamu. طيب، إن شاء الله deebiin dhageetta. Obboleessi keenya tokko gaafii isaa keessatti akki jedhu, warri falfala dalagu jedha, sixirii warri dalagan, ka ujuraa sihirii dalaguu san irratti mindaa fudhatan, maallaqa namarraa fudhatan. Haloo, assalaamu alaikum. Citee jira. Falfala namatti godhuu san irratti warri ujuraa fudhatan, nama kana akka inni dhibamu godhuu tahina, akka inni aqlii dhabu godhuu tahina, akkuma fedhee haa tahu, akkuma miidhettu isa haa miidhu, falfala namatti godhanii jechuu irratti ujuraa fudhatuun akkamii jedha. Awwalan falfalumaa dalaguun haraama. Gaafii fudhannee walitti deebina. Aloo, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم شيء؟ Eeyyoo, akkam, nagaa? Taansuudhaan obboleewwan Afrikaatii fi hordofaan hundaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. Akkam? Nagaa, alhamdulillah. Gaafii xiqqoo ishin qaba. Eeyyoo. Amma naannoo tokko tokko keessatti Sagalee kee xiqqoo olii deemi. Naannoo tokko tokko keessatti masgida lama fa'i jiraachuu danda'a. Eeyyoo. Masgidni sunis ala sunnaadha jedhamee suufiyyaa jedhamee adda ba'ee jira. Musliimota jechuudha. Eeyyoo. Amma inni fakkeenyaaf bukkee jira masgidni ala sunna suufiyyaa tokko. Namni irra caalaan isaanii masgida ala suufiyyaa jedhee masgida ala sunnaa bira darfatee dhaqa. Akka kana ala sunnaa dhaqa. Isiniif amara? Eeyyoo, waadiha. Gaafiin kee maali ree? Gaafiin kanaafuu inni kun osoo masgida, inni sun osoo masgida, maal yoo sanatti salaatamee, sanatti salaatamee, sanatti salaatamee yoo jedhe maal ta'aadha gaafiin koo? طيب، deebisaa hin dhageette insha Allah. Akkuma suuratul jinni keessatti kaa'amee akkuma jiru waa garee sana jechuun kan rakkiseedha. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا akkuma jedhamee jiru suuraa jinni keessatti jechuudha. Eeyyoo. Kana jedhan inna dhibeen naasin gaafadhe. بارك الله فيك، deebisaa hin dhageette. السلام عليكم، بارك الله فيك، الله يكرمك. بارك الله فيك. الو، السلام عليكم. Cite fakkaatti. Dura namni falfala dalagu, falfala dalaguun haraama shar'an, qur'aana rabbii keessatti illee hadiisa rasuulaa keessatti illee dhufee jira. Haraama tahuu keessallee kabaa'ira irraahi, من السبع الموبقات، torban halaaka nama gootu, torban nama balleessitu, ta shirkirraa takka jedhanii lakkaa'amturraa inni lammataa falfala dalaguudha. Falfala dalaguun awwalan shar'an haraama. Lammata ولا يفلح الساحر حيث أتى. Falfaltichi kun bakka dhufe hundatti ka milkiidhaati miti, kama hongoodhaati, akkuma dalaalaa aayataatiin. Inni sadaffaadha, inni kun akka falfala namatti dalaguun namatti nama godhu, waa nama godhuu hin danda'u idni rabbiitiin yoo tahe malee. Falfalli kun ta'athiira namatti godhuu hin danda'u. Inni namatti godhe jechuu qofaaf falfalli sun waa naman godhu. Yoo rabbiin ibtilaa'a nama godhuudhaaf, duniyaa keessa jirra, duniyaan bakka qormaataati. Waan kana keessatti rabbiin karaa adda addaatiin kaan akkanumatti dhibamsiiseet mokkora, kaan akkanumatti Karaa falfala kanaan ta'asiira itti gooseetu mokkora. Mokkorriidhaaf isa kana keessatti hin kuftamoo hin kuftu, waan rabbiin jaalatu dalaydamoo waan rabbiin hin jaalanne keessatti dalayda jechuus ilaaluudhaaf waan kana ta'asiira sitti goosisuun hikmaa ofii beekuuf rabbiin ni danda'a. Iznii rabbiitiin malee falfalli namni namatti dalagee qofaaf waa nama hin godhu. Awwalan kanallee qalbii keessatti beekuu barbaachisa. Eega asliin isaa muharrama ta'e, itti aanseef muharramuma qofaayyuu miti, kabaa'iru dhunuub balleessaa gugurdaa irraa eega tahe, wanni isa irratti fudhatanilleen haraamuma akkasiiti, haraamuma akka isaa sani. Waan kana dalagee falfala namatti godhuudhaaf saantimii fudhatuun, saantimiin sun saantimii haraamaati, baaxilaan nyaate. Rabbiin walaa ta'kulu amwaalakum beeynakum bilbaaxili, karaa dharaatiin hin nyaatinaa jedha. Karaa shari'aan ittiin saantimii argatuu halaala gootee miti. Karaa bittaa gurguraatiin shari'atu halaal godhe saantimii argatuun. Namni sii kennuun rabbitu halaal godhe. Yoo namni sii kennee saantimii karaa saniin argatte, karaa duniyaadhaan argatan ka shari'aan dubbatte kanarra ala kuni. Kanaaf jecha baaxilaan nyaatuudha, baaxilaan nyaatuun haraama, saantimiin irratti fudhatanillee haraama, falfalallee dalaguun haraama. Namni falfalli isatti godhame sun illeen rabbuma ofiititti irkatuu barbaachisa. Rabbumatu isa aafiya, dhibamsiisaa fi fayyisaallee rabbuma tokkicha. Warra waan akkasiitiin mokkoreme hundaa rabbi haa aafiyuu jenna. Sanitti aansuudhaan obboleessi keenya kun gaafii isaa lammataa keessatti akki jedhu: namni tokko tokko jaalala makluuqaa keessatti, namuma nama jaalatuu keessatti daangaa dabarsanii haga rabbitti ol qixxeessuudhaatiin gahanii, kuni maal fakkaataa jedhan. Rasuuli صلى الله عليه وسلم أشرف الخلق intahuudhaan waliin, خاتم الأنبياء intahuudhaan waliin, caalaa سيد ولد آدم irra caalaa mataa ol aanaa hayyuu ilmaan aadam tahuudhaan waliin, لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم جاء الرسول صلى الله عليه وسلم. Daangaa nan dabarsinaa, bakka silaa makluuqni itti dhaabatuu barbaachisu bira nan dabarsinaa jedhan. Akka nasaaraan Iisaa ilma Maryam bakka dabarsite, maal jetteen? Rabbi jetteen, takka ilma rabbiiti jetteen. Kanaaf jecha awwalan hubbiin taalluqa qalbiiti. Ilma namaa tokko yoo inni shari'arra jiraatee shari'aa san qabatee jedhe, shari'aa qabatuu isaatiif isa jaalatuun kun الحب في الله jedhama. Sun ajrii qaba, rabbiif jecha wal jaalatuun. Walaakin qadrii insaaniyyummaa irraa isa baasanii qadrii biraa isa seensisuun dalagaa nasaaraa sanii walitti nama fakkeessa. Kuni haraama. Shirkiin hubbii keessatti namatti tahu numaa milla irraa baasutti nama geessa yoo qadrii rabbiititti ka wal qixxeeffamu taate. يحبونهم كحب الله, akka silaa rabbiin jaalatuun malutti waan san ka jaalatanii daangaa dabarsan yoo tahe, gara shirkiititti nama geessa. Irraa fagaatu barbaachisa jaalala akkasii. Jaalalti namni tokko yoo ibaadaa qabaate, yoo kheyrii nama kheyriidhaa tahe, haalli isaa nama shari'aadhaan bulu, nama shari'aadhaan galu, nama shari'aan bobba'u yoo ka tahu taate, kheyrii irra jiraatu isaa saniif isa jaalatuun bareeda. Kuni warra rabbiif jecha wal jaalate jedhama. Maslahaa irraa waa argatuufi miti. Rabbiif jecha wal jaalatuun ajrii guddaa qaba rabbi biratti illee. Guyyaa qiyaamaa torban rabbiin isaanii gaaddiseessurra nam lama, ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه, nam lama rabbii jecha ka wal jaalatanii, jaalala san irratti walitti qabamanii, jaalala san irratti ka addaan bahan, ka guyyaa qiyaamaa illee rabbiin أين المتحابين في, eessa jirammee warri naaf jecha wal jaalatan, اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي, har'a isaaniif gaaddiseessa guyyaa gaaddifni hin jirre gaaddisa kiyya malee ka jedhan sun, nama rabbiif jecha shari'aa rabbii qabatu isaatiif isa jaalatanii, ka qadrii isaa bira isan dabarsini. Qadrii bira dabarsuun akka reefu jedhe sani, rasuulinuu qadrii kiyya bira nan dabarsinaadha jedhan. Gaafataan tokko ammas akki jedhu: obboleessi keenna, namni tokko tokko kama silaa masjida keessaa waa namatti himutu achii gadi bahee قل هو الله أحد jechuu kana fa'a, suuratul ikhlaasii kana fa'a katabee Hirziidha takkaahuu hijaaba waan hamtuu isinitti dhufurraa isin tiiysa, sayyaaraa keessatti maxxanfadha, akkana godhadha, mana keessa kaayadha, takkaahuu qaamatti hidhadhaa fi kun illeen kanumaa waliin dhufe asmaa wanni jedhamuu fi wanni tokko tokko ka shari'aadhaan wal faalleessu. Awwalan qur'aanni akka ittiin qajeelanii fi akka itti dalaganiifi ka bu'e, akka sayyaaratti rarraafataniifi miti. Sayyaaratti rarraafattee sayyaaraa san wanni kun itti rarra'uudhaan sayyaaraan tun tiifamti jechuu yoo i'tiqaada ka gootu taate baaba biraatu seente, dubbiin gara shirkiidha siin deeme. Yoo fuutee waan kana sayyaaratti rarraafte, sayyaaraan tiyyatun homaan taatu waan kana isa tiisa yoo ka jettu taate rabbii achitti gara shirkiititti deema. Isa kanatu waa tiisa jechuu ta'a, isa kanatu hamtuu jalaa baasa jechuu ta'a. Wanni akkasii rakkoo guddaa. Kanaafuu kuni awwalan waan akkasii irraa illee bituun barbaachisu, waan shari'aan dhufteen ka salafni saalihni dalagan malee waan bid'aa waan amriin rasuulaa irratti hin jirre ka rasuulli itti nun qajeelchin ka sahaabaa irraa akkas dalaguun zamana rasuulaa keessatti nun gahin dalaguun hin barbaachisu. Kuni bid'aadha, waan bid'aa tahe irraa fagaatu barbaachisa. Irraallee hin bitina, waan akkasii san manatti illee sayyaaratti illee hin fannisina. Yoo ka akkasii fannifamu taate kuni wasaa'ila shirkiiti. Yoo awwalallee shirkii gahuu baate eega sanii gara shirkiititti harkisee waan santu nama tiisa jechutti gaafa si geesse karaa malee si buuse jechuudha. Irraa fagaatu barbaachisaa, irraa fagaadha. Baarakallaahu fiik. Gaafataan gaafii isaa kan lammataa keessatti akki jedhu ammas eegoo magriba salaatan booda osoo ishaa'iidhaaf hin azaanin namni tokko tokko salaata salaatanii salaanni kun ni tahamoon tahuu jedha. Magriba salaatanii ishaa'iin azaanni bakka tanatti waan tokko beekuu barbaachisa. Azaanni masaajidaa kan nuti irratti amma irkannee isa eeggannee salaannu kuni waqtii irratti deema jechuudhaaf isa irratti irkanna malee gaafii fudhannee walitti deebina. Aloo, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم جبتم شيخا؟ Akkam nagaa fayyaadha? Nagaa keessanii. Baarakallaahu fiik. Eeyyo. Gaafiin qaba. Eeyyo, gaafadhu. Waa'ee shirkii ilaalchisee jechuudha. Shirkii televiziyoonatu sagalee lammata deebisa, osoo sagalee isaa gadi qabde. Baarakallaahu fiik. Ishi gadi qabeera. Waa'ee kan jara Suudaanii kana jechuudha. Jarri amma bakka hojjennu kanatti jechuudha. Amma nuti jara jala hojjennaa, jarri damoosa nuu kaffalu. Hin beekna immoo akka jarri hojiin jaraa kun duniyaan jaraa kun akka shirkii qabu nu biratti qalanii dhiiga qe'ee keessa facaasuu, makiinaatti dhiiga dibu. Eeyyo. Wanti akkasii kun maal ta'uu qabaa isa jedhamudha gaafiin koo tokkoffaan. Gaafiin kee maaliree isa kanarra? Ati waliin dalagaan jirtu, jarri akkas dalaganii. Jarriin dalaguwaan hojjedheen damoosa fudhataa jira ka. Ati isaan bira dalaydee damoosa fudhatta. Eeyyo. Ee, damoosni koo kun maal ta'uu qabaa isa jedhamudha. Eeyyo. Halaala ta'a moo haraama ta'a? Lammaffaan immoo waggoon sagada sagadu kana nam tokko fakkeenyaaf sagada sagadaara fixeera, namichi kun sagada sagadee dhaabadhee deddanni salaamataa ba'e haaraadhuma lafaa kaasee sagaduu wayyamoo isuma inni fixee taayaatu dhumaarra jirutti taa'ee isatti hidhachuutu sawaaba qaba isa jedhamudha. Imaama masiidaati moo nama tokko tokko salaatu? Namuma tokkos haa ta'u, fakkeenyaaf nama lamas haa ta'u, masgiidas haa ta'u, dhumeera, siichi nama biraa eegee haaraa lafaa kaafnee sagaduutu dhiyaata moo isuma dhume sana itti hidhachuutu iyyuu sawaaba qaba isa jedhamudha taayaatu dhumaa kan inni taa'aru. Haya, baarakallaahu fiik. Akkasi egaa, inshallah rabbi isin nuuf haa jiraachisu. Baarakallaahu fiik, Allah yahfadak. Alo, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eeyyo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. In dhageessisaa jedhi, gaafadhu. Gaafiin koo khayriin khayrii keessaa khayriin guddaan isa kam jedheen sin gaafadhe. Eh? Khayriin hojjetamu keessaa inni guddaan isa kamii? Baarakallaahu fiik. Eeyyo, gaafii biraa. Kanuma kanuma assalaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ee duuba salaata magriba salaatanii osoo ishaa'iin azaanin salaata warri salaatan kun salaanni isaanii kun akkamii jedha. Bakka tanatti wanni beekamuu qabu salaanni nuti irratti irkannu azaanni masjidaa kan nuti irratti irkannu kun akka waqtii nuu dhiyeessuu fi baratameet namni waan salaanni namaa isa irratti hidhamu seha osoo fakkeenyaaf magrafoonni badee dhageessisuu baatee namni dhagahuu baatee osoo takka ammoo namtichummaa mu'azzinaatuu ture azaanamuu kabaatu taate fakkeenyaaf yoo waqtiin salaataa seene azaanni masjidaa azaanamuun sharxiidhaa miti salaata ishaa'iidhaas namni tokko salaatuudhaaf salaata ishaa'ii tahina salaata biraatuu tahina salaata tokko salaatuudhaaf sharxiin azaana masjidaatii miti. Haloo assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Eeywa sagalee kee xiqqoo. Gaafii qaba. Eeywa. Gaafiin kiyya ilmaan islaamaa ammaan tana azaana masjida azaanamin Eeywa. gama masjidaan deemta oo gama salaataan kaatu. Ilmaan Haga ilmaan islaamaa waan masjida azaanamin ofii isiitiin kaatu haga haadhaaf abbaan kara salaataa jedhutti Eeywa. hin kaatu. Ilmaan tana akkamitti akkami gorsuu dandeenya dhaamsa kennuu kennitan maali? Baarakallah fi gaafii biraa qabdaa? Hin qabu. Shukran. Alo assalaamu alaikum. Cite. Yoo waqtiin seenuu yaqiina beekame masjida azaanullee baatu salaatuun himata haa jenna. Yoo waqtiin ishaa'iidha gahe jechuun beekame masjida azaanamuun sharxiidhaa miti masjida azaanamullee baatu waqtiin seennaan salaatuun hin taha. Garuu wanni barbaachisu waqtiin sun seene moon seenne jechuu yaqiina beekuu barbaachisa. Yaqiina waqtiin gahe jechuu yoo beeke masjida azaanamullee baatu salaatuun himata. Obboleessi keenya tokko akki jedhu masaajida tokko tokko keessatti salaatuma janaazaa kan tahin salaata fardiidha keessatti salaama tokko qofa gara mirgaatitti baafatanii jedha. Kuni alo assalaamu alaikum. Alo. Aywa dhagaadha. Aywa. Akkam nagaa jirtanii? Nagaa alhamdulillah akkam nagaa? Wayya wallahi gaafiin qaba. Meeyyaa gaafadhu. Gaafii kootumaa seetani. Gaafiin koo amma keessatti kaartuun keessatti ijoollee fakkeenyaa fi haadhaaf abbaa manaa ta'anii waliin hojjetanu. Haadhaaf abbaan? Jaarsaaf jaartiidha jechuudha. Eeyyoo. Jaarsaaf jaartiidha waliin hojjetu yoo hojjettee fiddee yoo irraa fuudhee walitti qabee siin jedhu birriin koo birrii haaraa amantaadhaa asirratti si dabarsite jettee itti naa gaafadhu jedhee waa wayii jettee seentanii akkamitti birrii kana yoo kennite jettuu rabbi si dabarfadhe. Cite fakkaatti. Gaafataan obboleessi keenya gaafii isaa keessatti akki jedhu namni tokko salaatuma fardiidhaa keessatti salaatuma waajibaa wayita salaatu salaama tokko qofa baafatuun akkamii jedha. Garuu salaata janaazaa keessatti salaamuma tokkotu irra sahiiha salaamuma tokko baafatanii jechuun beekamaadha. Akka mazaahiba garitti janaazaa irratti illee salaama lama baafatan jechuun haa jiraatu malee ka salaata fardiidha tokko qofa irratti dhaabatuun kun hadiisa sahiiha keessatti ka dhufe آخر إساء تسليما في إلي رسولا إرى كأرقم رسول صلى الله عليه وسلم ويتسلامة صلاة فردي إرى كإساني إرى نقلمي غير مرقات التلي هقا ملان إساني تكاو بقون إساني الدين بقو إساني بياضني خدي رسول صلى الله عليه وسلم وردوباتهم اللتوتي أجلالني سلامة غير بتات التلي أكست سلامة نيجي تجرا حديث سر صحيحته كسبته صلاة فردي كيستي سلامني لما سلامني الرجال أقوال علماء كيستي سلامني ركني دا Salaama san dhiisuun hin tahu. Lama moo tokko kana khilaafallee haa qabaatu, warri akka Hanafiyyaa fa'a waan tokko tokko haa jedhanillee, wanni hadiisa keessatti sabatee hadiisa keessatti dhufee jiru salaama namtichi salaata salaatu salaama dhiisuun hin tahu. Salaama duraa gara mirgaatitti baafata, salaama lammataa gara bitaatitti baafata jenna. Akkana fakkaatti. Baarakallahu fiik. Obboleessi keenya tokko gaafii isaa keessatti akki jedhu, ammas masjidni hedduutu jira jedha. Biyya nuti jirru kana keessatti masaajida garii masaajida suufiyyaa jedhanii, masaajida garii masaajida ahlassunnaa jedhanii addaan qoodamaa. Ani kana Qur'aana keessatti dhagahe, anna almasaajida lillaahi jechuudha. Maali masaajida addaan qooduun kunii jedha. Akkana jechuun waan almasaajida lillaahi falaa tadcu ma'a Allahi ahadan jechuun, aayanni dubbattu kun masjida tokkorra tokko caala, tokkorra tokko caalchisuu jechuu fi akkas jechuu dhabaa miti. Masaajidni kun hundinuu, masaajidni duniyaa keessa jiru kun martinuu Rabbumaa fi inni mana Rabbiiti. Keessatti ka ibaadaa Rabbiif godhanii, ibaadaa achi keessatti gootan san keessatti falaa tadcuu ma'a Allaahi, Rabbii wajjiin hin gabbarinaa, ahadan, tokkoon gabbarinaa, gabbaramaan isa qofa. Masaajida Rabbii san keessatti, kulli masaajida dachii keessa jiruu kun masjida Rabbiiti. Masjida jedhamee eega maqaa masjidummaatiin jaarame mana Rabbiiti, masaajida Rabbiiti. Masaajida Rabbii kana keessatti falaa tadcuu ma'a Allaahi, ay laa tacbuduu ma'a Allaahi ahadan, tokkollee wachi keessatti hin gabbarinaa, Rabbii tokkocha isaaf masjidni sun jaarame malee jechuudha. Har'aan tana masjida kanatu kana caala jechuufi miti. Warri masjidni kun soofiya takka ahlassunnaa jechuudhaaf addaan bayanii masaajida garitti salaatuu didanii garitti salaatanii ka gaafii kee keessatti jedhu kun, masjida kanatu kana caala jechuu miti. Wanni achi keessatti dalagamtuu fi warri achi keessatti waa dalagu sunnaa Rasuulaa irratti deemammoo waan bid'aa tahe tokko fidanii jechuu dubbiin. Yoo warri achi keessatti waa dalagu kun ka bid'aa dalagan taate, ati bakka sunnaan itti dalagamu filatuu si barbaachisa. Kuni masjida masjida irra caalchifte jechuu miti. Bakka bid'aan itti dalagamu dhiiftee bakka bid'aan itti hin dalagamne, bakka sunnaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam akka Rasuula irraa dhufetti, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, akkanaa salaatu argitan salaata ka Rasuulli jedhan sanitti bakka salaatanitti deemte malee, eyni masjidaa wal caalchisuu miti. Wanni masjida sanirraa jibban waan achi keessatti dalagamu malee masjidni martinuu walin caalu. Masjidni yoo masjida rakkoo qabu taate irraa goruun shar'ii keessatti illee ima jira. Bakka itti salaatamuun barbaachisu, bakka itti ibaadaan ta'e ibaadaa Rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam wal fakkaatutti salaatuu barbaachisa. Bakka san filatuu barbaachisa namni martinuu. Gaafataan keenya tokko akki jedhu, ammas gaafii isaa keessatti, nuti ummata as keessatti nama hedduu bira dalayna. Warri nuti bira dalaynu kun waan tokko tokko waan bid'aadha, akka dhiiga facaasuu, dhiiga sayyaaraa dibuudha, waan shari'aadhaan wal hin fakkaanne, waan shari'aadhaan wal faallessu tokko dalaganii jedha. Nuti dalagaadhaaf jara kana bira dalayne, ujraa waan dalaynee san isaan biraa fudhanna, kuni akkam fakkaataa jedha. Kuni ati waan awwalan waan bid'aan itti dalagamu, yoo bid'aan sun anallee harkiftee akira waan san keessa bu'a jechuu ka sodaattu taate, irraa fagaatuudha. Kuni wanni hamtutti si harkisu hamtuudha. Yoo waan san ofirraa kan sodaanne taate, ati dalaydee achi ujraa yoo ka fudhattu taate, ujraa fudhatuu kee keessa homaan qabu jennaa. Baarakallahu fiik. Akkuma san nama tashahuda keessatti dhaqqabanne, tashahuda keessatti yoo ka dhaqqabannu taate, namticha masidaa tahina, tashahuda keessatti yoo dhaqqaban nama lama sadi ka waliin salaatu tahina, jamaa biraa eeggadhamo sanitti seenaa jedha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kanuu dhaaman, salluu maa adraktum wa atimmu maa faatakum. Waan dhaqqabdan, imaama waliin waan dhaqqabdan salaataa jedhan. Waan dhaqqabdan imaama waliin salaataa jedhan. Waan imaama waliin dhaqqaban salaatuma barbaachisa. Haa salaama birallee gahu isumatti hidhattee itti seenutu barbaachisa, akka Rasuuli sallallahu alaihi wasallam nu barsiisanitti. Garuu yeroon dhumuudhaaf yeroolee nu jarjarse. Akkuma san obboleettiin teenna takka gaafii isii keessatti ka jettu, ilmaan Islaamaa har'aan tana azaana masjidaa bahu kanaan ka'anii gara masjidaatitti hin deemanii, haadhaaf abbaan kaasan malee, maal godhuu barbaachisaa jetti. Akki godhuun barbaachisu Awwalan haadhaaf abbaan kun tarbiyaa ilmaan kanaa jabeessuu barbaachisa. Wayita ofii ka'an ka'uu isaan kaasuu barsiisuu barbaachisa. Akkuma san ammas aadaa godhachiisuu barbaachisa ka'iinsa kana. Waqtii salaataa akka hin rafne yeroo hunda keessattuu aadaa isaan godhachiisuu fi wayita masjida deeman haatilleen intala dubraa ofii waliin deemsiftee yoo masjida deemtee ka salaattu taate abbaalleen ilma dhiiraa ofii waliin fuudhee deemeeni akkasitti barsiisuudhaa fi tarbiyaa isii godhuu barbaachisa. Akkuma san kun akkana fakkaata gaafii obboleessi keenya gaafate tokko irra caalaan kheyrii keessaa ta'e irra caaltuu maali yoo jedhan kheyrii keessaa irra caaltuun aqiidaadha. Kheyrii keessaa wanni irra caalu wanni namni qabatuu barbaachisu aqiidaa sahiha. Namtichi aqiidaa sahiha qabate wanni san booda jaluma deemtiif. Wanni san booda aqiidaan sahiha taanaan wanni kheyrii tahee inni dalagu hundi sanumarratti argata. Eegasanii wanni fadiilaa qabu haadhatti tola ooluun, haadha abbatti tola ooluun, obboleeyyanitti tola ooluun, nama biraatti tola ooluun kunilleen akkuma san itti aanaa garuu har'aaf akkanumarratti gabaabannaa yeroon qaata dhume jedhanii ishaaraan itti kennanii warri gaafiin keessan hafes insha Allahu ta'ala torbaan rabbi nagaa walitti nu haa deebisu gaafiin keessan tiifamaadha. هجا نجا ولت مت نجا ربي كيس جراد آسن الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.